Warra tokko guyyaa takka 1997 jaamiyaa Madiinaa keessatti, innillee Holandaarraa gartanii jaamiyaa argatee dhufe, warra biyya ollaa keenyaa kana, iraata wayii achitti nu yaaman Madiinaatti. Akkasitti duuba gartanii walii kenna. Namni kun jama'aan shabaabni haga wal bira jiru kun tokko nu keessa natti hin kennin naan jedhan. Nama afaanitti nyaata nama kennu nyaatan dhiisaa wuyi hoggusanii waan hin je'een. Maali, maatiin kan keetuu warri teetuu sii kenniti, akkamitti gartanii jibbitaa hin baranne hin jeen. Amma 11 jaartii tiyyaa wajjin takka anillee si afaan hin keenye, isiinillee takka afaan hin keenye. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Rasuul Rabbi alayhi salatu wassalaam, hatta ma tajaaluhu fi imra'atik, haga ti jaartii tantee lafaa fuutee afaan keessullee sadaqaatti Rabbi sii lakkaawaa jedhe. Nama garii jira ka gartanii warra isaa harkaan akkasiin hin nyaanne dhowwee jira. Ka ifumaa isaati anaati isinii kennaa jeeni. Eega maaddaa bira siin teesse, yoo dandeesse siinillee naa kennituufi sunis sadaqa. Ammoo inni hadiisa kanatti dalaguufi harka teetiin hin nyaattuu jeen. Anumaas sii kenna, nyaata ufumaa nyaachisee fixa. Aboo, ni'imaa akkasii Rabbi nu haa kennu. Jaalala akkasii Rabbi nu jidduutti haa buusu. Yoo akkasitti gartanii nam tokko ajrii warra kan keetii, warra kan kee jaalalaa haadhalmaan tanteetii ati fuutee afaan keessu ka'atuu itti gammaddu, Rabbiin ajrii sii katabe. Aboo, hulaan khayrii numa laaftu kam nama Rabbiin laaffiseef. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa ya Rasuul Rabbi alayhi salatu wassalaam. Namni tokko yoo inni ahlii isaatiin ta halaalaatiin waliin rafellee Rabbiin ajrii kennaafi jedhe. Hay, tunis ajaa'iba jee saabtichi kaan. Ergamaa Rabbii, nuti fedhinnaa teenya guuttachuuf ofiif barbaanneetti dhayna. San irratti illee akkamitti ajrii harkannaa jeen. Ara'ayta law wada'ahaa fil haraami, law wada'tahaa fil haraami alayhi wizr? Osoo silaa gartee ati dhayxee waan halaala keessa keesse kana haraama keessa keesse dilii qabda jennaan, Allah, kuni maasiyaa gurguddoomii jeen. Akkasuma idaa wada'tahaa fil halaali, yoo hoggutti gartee halaala keessa keesse Rabbiin ajrii sii katabaa jeen. Mee shari'aan Rabbii kun bakka inni itti nu eeguu jiru laala. Darsii wal barsiisuun, wal qaraasisuun, karaa Rabbiitti wal yaamuun tirfii gurguddoo. Jiruun nuti contact irraa hafuu hin dandeenye, wal nyaachisuu fi wajji jiraachuun ajrii Rabbiin nuu katabuu jira. Nama Rabbiin agartee hin mijjeessiniif garuu itti hidhamtee jirti. Ama 11 keessatti namni warra ofii guyya tokko fuudhee afaan isiin kaa'in, ta isiin fuutee isa afaan hin kaa'in jiru akkamiiti kun? Jiru Awurooppaati jenna kaa, Holanda irraa waan gad dhufaniif jecha. Laakiin jiru Ameerikaati miti insha Allah. Akkasimi Ameerikaatti argamsiisuudha qabna. Maaliif kun jiraachuudha qabdi? Arra galgala insha Allah taalaa ka nam tokkollee ofii nyaanne, ka isiin isaa kennitu, ka inni isiidhaa kennu Rabbi nu haa agarsiisu. Warra hin qabne yoo naan hin jehina. Isaan Rabbi rahmataa godhuuf. Insha Allah, obboleeyyan imaanaa, tawfiiqa isaa Rabbiin nu haa hidha'u. Daqiiqaa 3n na hafe. Daqiiqaa 3 kana du'aayiidhaan isinii xumuruun iyyadha. Waan maaddaan tiyya dheertuu taateef, maaddaan daqiiqaa xiqqoo tana keessatti waan hin dhumanneef, amaanaan maatii amaanaa laafaa miti. Haasawni bareedduu waliin jiran, haasoyni gartee waliin haasawan, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ajrii guddootti namaa katabu. Hikmaa bareedduu takka Naayiroobiitti waan nu biratti argamerraa, dubartoonni haflaa godhanii guyyaa takka haflaa san irratti argamanii, dubartoonni haati warra kana haflaa yaamte, intala akka malee gaariitii ni beeyna. Dubartoonni haflaa dhufan gaa, dubartoonni yoo walitti qabaman, isin keessa hin jirtan insha Allah, wama rakkina mana keessaatiif waan adda addaa kana dubbatanii narraa ussisiise boo tana himu malee hin deemu. Waan jetteen duuba, isiin agartee shaayii fidaatuma gartanii waan kana godhaatuma waan jarri haasawan dhageesse. Aboo, dhiirri har'aa beektaa kakkanaatii, dhiirri har'aa kakkanaatii ja'aatuma haasawan. Gurraan fuudhaatuma isiin shaayii fidaa bishaan fiddemma. Hoggusan agartee, aboo jarana jetteen. Bar dhiira isin akkanatti arrabsitanii ol fuutanii lafa keessan kana bar Sheekh Ibraahimtu keessa jiraayii jetteen. Sheekh Ibraahim jaarsa siitii beek. Aboo, maquma Sheekh Ibraahimiifuu gartee dhiira kanan dhiiftanii isinii jetteen ifirraa. Aboo, Rabbi isinillee akkas haa godhu. Isinillee Sheekh Ibraahim Rabbi haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.